Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota obboleeyyan tiyyaa, hordoftoonni kadootuuf jirra jirtu, mashaa Allah, baga jiraattanii. Bakkuma jirtanitti nageenyiif rahmanni Rabbi isirratti haa jiraatu isiniin jecha. Akkam jirtu mee? Nagaadha miti? Ji'a 5f hin badee, ji'a 5 booda maaltu jira? Waan taarofni inshaallah, maashaa Allah. YouTube kiyyallee ergan viidiyoo post gochuu dhiisees baay'een keessan subscribe naa godhaa turtanii, na jajjabeessaa turtanii, maashaa Allah, galatooma isiniin jechuun barbaada. Ji'a 5 guutuun itoon viidiyoo hin gallakkisne badee YouTube kiyyarraa jechuudha. Yaw, haalli jireenya biyya ambaas akkuma isinuu beektan egaa wal namaaf hin qixxaatu, yeroo hundaa wal qixan taatunna kanuma kanatti hin bade inshaallah. Inni akkasin isiniin jedha, maashaallah. Hedduun keessan immoo karaa Feesbuukii kiyyaas, karaa Yuutuubii kiyyaas, akkasuma karaa Tiiktookiin illee naa barreessaa warri turtan keessanis, karaa miseenjaraa dhuftanii naa barreessitanii turtan, hundi keessaniyyuu wallaahi hedduu takkaan isinitti gammade jechuudha. Jazaakallah khayr, jazaan Rabbirraayi warri dhuftanii na gaafattanii. Akkasuma immoo dhiifama isinillee gaafachuun barbaada, namoonni baay'een itti deddeebitanii na gaafataa turtanii na isiniif deebisa viidiyoo dalagee karaa Tiiktookii kiyyaa jedheetiin yaadaa ture. Akka carraa ta'ee an viidiyoo dalaguuf illee haalli naaf hin mijanne ture. Kanum kanatti hin badee isiniin jedha. Amma immoo sababa hin badee fi maaliif akka hin badee fi dogoggorallee maal akkan, yaani sababni hin badeef dogoggora mataa kiyyaatiin ta'uu minaamin kanallee kan isiniif ibsu ta'a inshaallah. Akkasuma warri Yuutuubii kiyyaaf maatiin ta'anillee Yuutuubii kiyya subscribe gochuudhaan maatiinaaf ta'a isiniin jedha. Jazaakallah khayr. Akkasii akkuma gaamma dura isiniif kaasee, sababni nani Yuutuubii irraa badee fi akka carraa ta'ee yaa dalagaa jijjiirratuuf yaalee ture. Duraan yaa kontiraatan tureyyuu innaa haalli tokko tokko waan naaf hin mijanneef, yaa namoonni baay'een ni beektanii, kontiraata yeroo jiraattanitti bichaa gaa mirgallee hin qabdani, waa baay'eetu jirannaa. Achi akka carraa ta'ee dalagaa jijjiirratuuf yeroon yaaletti, biyya Imaaraatii keessa immoo ni beektanii, yaa dalagaan illee hin jiru. Ijoolleen Imaaraatii keessa jiraatan hedduun ni beekanii. Kana kanatti ji'a 3f osoon hojii hin hojjanne taa'aa ture jechuudha. Ergasii ji'a 3 booda akka carraa ta'e dalagaa argadhee dalagaa eegalee. Ergasii illee yaa manni haarawaa waan ta'eef waan takka takka sirreeffatuutu jira, amalaa wal baruutu jira. Akkasuma immoo kan namni kan duraan namni keessin keessa waan hin jirreef manni kun dirqamallee tartiiba qabsiisu minaaminatu jira, waa baay'eetu jira, ni beektanii isinuyyuuni. Jireenya biyya ormaa kana jedhanii walitti himuun illee barbaachisu, yaa isinis ni beektanii. Innaa kana kanattu na balleesseen isiniin jedha. Wallaahi dhiifama isa guddaan isin gaafadha. Maaliif karaa miseenjaraa ijoollee baay'een na barreessaa ture. Haga har'aatti, haga guyyaa har'aatti namoonni baay'een na gaafataa jirtan karaa Tiiktookii kiyyaa fa'aa, karaa miseenjarii jechuudha. Saniif ammoo isin deebisuu dhabuu kiyyaaf dhiifama guddaan isin gaafadha. An haga kana namni na yaadanaaf dhiphataa jedhees hin yaadne jechuudha wallaahi. Garuu jaalalli isin na agarsiiftan hedduu takka bakka naa arfa bicha. Hundaafuu galatoomaan isiniin jechuu barbaada. Sagaleen kan inni dura waraabe waan hin dhaga'amneef amma sagalee jalaan galchaa jira inshaallah, dhiifama isiniin jedha sumaani. Inni akkasii isin jedha, obboleen kiyya qaqqaalii fi gaggaarii, hedduu takka naaf galatoomaa, naaf jiraadha isiniin jedha. Dhugumatti utumallee biyya ormaa kana keessatti kan waan mudate kan yaani mudannoon kana caalu, namni dhukkubsatu jira, miidhamuu jira, waa baay'eetu isa mudata, ni beektan egaa biyya ambaa kana keessatti. Osuma waa na mudate illee da hawaasni akkanatti na gaafatu, na barbaadu inuma jira hagan jedhuun qaqqabe wallahi. Miseenjarii kiyya sirii risaalaadhaaf keessattuu yeroon jalqaba bade sana, jalqaba isin irraa bade sana, viidiyoo karaa kamiinuun postatu ture. Innaa bakka yoon banu Kadoo maal taate, Kadijaa maal taate, Habibtii maal taate, ijoolleen hundi bakka akkasitti ka shamaraa ka dhiiraa hundi keessan jechuudha na gaafataa turtanii. Yoo danda'ame asiin suuraadhaan galchuu na yaalaa miseejii keessan jechuudha. Minaalbaata maqaa keessan agarsiisuun gaarii hin ta'u waan jedhuuf jecha malee silaa asirratti miseejii keessan kan hin agarsiisu ta'a ture gin yaa minaalbaata sirrii hin ta'u. Ka shamarraan rakkoo hin qabu, minaalbaata kan shabaabban keenya Kadijaa maal taate, TikTok irra gaafa na dhabdan maal taate jettanii warra na gaafattan. Yoon postate sirrii isiniif hin ta'u waan ta'eef, inshaallah natti hafu. Sanaaf malee egaa silaa isinitti agarsiisa ture. Messengerii kiyyarra kan isin naa barreessitanii messageiin kan hin banne bichaadha jechuudha akka jirutti. Innaa akkas ture. Wallahi hedduu takka naaf galatooma, naaf jiraadha isiniin jedha, umurii naaf dheeradha. Jaalalli isin naaf qabdan haga kana ta'uu ani surmaayyuu itti yaadne wallahi. Innaa akkasii warri lakkoofsa koo ka duraa sana qabu, lakkoofsa kiyya gaafa cufamee jedhu karama messengeriitti garagale namni baay'een. Innaa keessattuu obboleeyyan akhiraa shamarran hedduun isaanii maal taate, kaan sagalee natti qabaa turtanii. Ani omaa hin taane, dalagaa jijjiirratuuf jecha akka carraa ta'ee dalagaa hin arganne. Tuman taa'uu na dabbare yaani, yookaan shabakaa dhabee yookaan na dhukkubee minaamin namti dhukkubullee na dhukkubee, garuu yeroo sanitti dafeetin fayya, alhamdulillah. Garuu wanti na balleesse yaan dibbirtiidha, na dabbara ture. Tuman taa'uu minaamin na dabbara ture. Achiin khalaas dibbirtiif jecha viidiyoo dalaguullee nan dhiisee minaamin. Akkasuma dalagaa jijjiirratuuf ba'uun kiyyallee dogoggora akka ta'e waan ofitti himaa tureef, waan tokkoof waqasaa gaafa jiraattan ni ulfaatanna. Kana kanatti hin badeessinin jedha obboleen teessa, isinitti illee dheeressu. Wanta na balleesse kanaadha, nagaadhaan naaf tura. Allah መርጦልን የሰጠን ዲነል ኢስላም ነው የኛ ማንነት፣ የሞላው ኢስላም ሙሉ የሆነ የመስዋዕት።